السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم نجا جرا جرتو بغنا غنو جراتن أكم عافيان كيسن جروب جريني مال فكاتن الحمد لله رب العالمين نبرة بريدة دا سنين جدا عشا ما هركفوني وروني أمنته برجلت أرقمتن وسو أمنته فكتادن ولي هنقودين بغنا غنو جراتن أبليان كو أقالي ده قالي سنين جغاري سن جالد انا اول ربي سنا جالد وبلين انتو ناف جرا ناف بكغا اورغا ني سنين جدا كسوما جانا لك انا لي نججبيسو هندغتنا لايكين هنا لايكين هنجرو لايكين هنجرو وروني فيديو كي لالتا لايك ناكودا امانه دا مالف نفيدا أنس روحي رفتيكيا جالت إتي متي أسرار اللبونكو إنه ما أنت تعرف إتي إن شاء الله أكاسي لايك ناقودا سنين جدا شير ناقودا بليانكو شير اللي إفتني لايك يوناقودا نجح بليانكو أكاسي نسنين جدا هواي مالي هاسود بتونا جدا أكون بكمو واي إبراهيم هاسود في هذا اللي قرصته قرتي دبلو هجرة yeroo amma Ibrahim gaabbeetiin of keessa deebi'eetiin jira. Akkuma amma gaabbituu of keessa deebite kana rabbi of si haa beeksisu. Rabbi haadha mana tantee si haa beeksisu. Rabbi ilmaan tantee si haa beeksisu. Nullee asirraa wanni sitti ijjinuuf asirraa wanni dhaamsisiif dhaabnuu fi dhaamsi kun akka sammuu teenya keessatti hin hafne wanni nu yaadne kun wanni ani yaadee fi wanni namni biraa yaade garagara ta'uu danda'a. Wanni ati beektuu fi wanni ani beeku garagara ta'uu danda'a. Maaliifiyyuu walirraa yoo yaada qoqqoodaman irra bareedaadha. Namoota tokkocha qofa irratti ilaaluuf jechuudha. Lammata wanni siin jedhu Ibraahimii mucayyoon akkuma si jala jirtutti kan ta'e Bilaaliin qofa manarraa baaftee osoo mana jijjiiruu hin taane daa'ima diqqaallee dirqama daa'imni diqqaanillee dirqama atu achi mana sani jijjiirachuu qabda. Way achi ijaaratte atis achitti ni ijaarannee maallaqaadha kan mana itti soqatanii itti argatan maallaqaadha waan ta'eef kanaafiyyuu mana jijjiirattee mana hanga soqattuu fi daa'imman naannoo sanii dhiisuu gibbii banaa gootee dhiisuudha. Ufii eegii balbalarraallee hin fagaatini. Maaliif namni ilmaan qabu ilmaanii miilaadha garaatu miilli garaa jira daa'immanii maaltu namiidha hin beektu fuudhanii si miidhani. Ibraahim dhaamsensii qabu Bilaaliin qofarratti hin murteeffatini. Bilaaliin qofarratti hin murteeffatini. Daa'imni si jalaa miidhama. Bilaaliin qofaa miti Abdurrahmaaniin illee akka mana sanii baaftee mana laaltee fi itti mana jijjiirrattus hin jedha. Akkuma amma obboleeyyan kan koo kana kan kaleessin bira dhaabatanii duwwanni kun gaarii miti irraa dhaabbadhu osoo jettu ati dubbii akkanatti jaallalan maaliif nama sobuu yaadda? Namni dogongora han keessan ammallee si afaan hin deebinu si afaan hin deebinu jedhanii sirraa jal'isan malee ajimalii miskiina fayyaalessa. Maaliifi ani hin jaalanne jedhinka hin kijibin yeroo tokko guddaan kijiban jedhanii sobee jedhanii gizee tokko bakka hin sobinka maal rakkoo qaba? Ani hin jaalanne ani kabajaa godheefi kabajaa namaa godhuun obboleessa kee akkasittiin kabajaadha. Oromoon akkasi kabajaa namaa gooti. Akkasi miira sammuu keessa seenanii kabajaa namaa godhani. An duraanuu siin jedhe maallaqa kana mucayyoo maaliifin sii kennite? Liqaadha moo gizee argate deebiftee naa kennite jette moo booda waan biraatiin jettee si gaafatte moo maaliidha? Siin jeetiin jira baran. Kabajaan namni nama waa namaa godhe kabajaan akkasitti miti. Jiru kabajaan akkasii wasobuu irraa ilkaanii fi dubbii fi ilkaan adaadi tolaa jette Oromoo yoo mammaattu. Osoo wasobnee garaa ol jabeessuu hin taane adii osoo walii himne irra bareedaadhas hin jedha. Maaloo jette kabajaan godheefi isin waan guddaa naa goote
Isinuu mucaa kiyya naa baastee aniin kabaja jedhee kabajuun akkasitti miti. Kabajaan akkanatti eenyuun irraanu hin agarre. Kabajaan afaaniin malee kabajaan miira keessa seenanii obboleeyyan tante tayoo ati rakkatte si bira dhaabbattu tayoo ati bakka feete deemte mana kan kee sii qabuu dandeettu akkasitti narraa bayaa isii qofa anaaf isii qofa dhiisaa narraa bayaa osoo sirraa bayanii kaslaa maal daladdu ati gaafsan mee sammuu tante keessa deebii yaadi. Osoo gaafsan kaddaa fi ajimal sirraa bayanii sammuu tante keessa deebiti mee viidiyoo sallaaliiti osoo jarri sirraa bayanii si dhiisanii ati maal akka daladdu beetta. Miira hammam akka keessa seente garuu of beettaami. Afaaniin jarjaruu, qaamaan jarjaruu, miilaan jarjaruu, garuu hundinuu kan kee jarjaruu maa dubbiin Ibraahim. Gizeen hundinuu siif hin galu maal godhu jarjartaa? Maaliif jarjartaa? Rabbiin wallaahi miila qabbana si haa godhabu maali akkasi jarjaruun? Wanni akkasii sun akka haraamaallee haraama ta'e hin wallaalte. Kabajaan akkasitti miti. Waliin sobnu nun sobinii taadhaatiif mee sirra hin laallu. Tan torbee tanaa sirra hin laallu. Mee taboodaallee akkuma hadhi rakkinni jiru borullee rakkinni jira obboleessa kiyya. Hadha nyaadhee boru hin argadha hin jedhin. Hadha argadhee borullee hadha dhabee borullee hin dhaban jedhin. Takkaa fi takkaa miti. Wal dabarti. Qubni kiyya kun akka wal dabaru qubni nama hundaa kiyya qofaa miti. Akka wal dabaru beektaa. Akkam wanni hundinuu wal dabara. Si haa galu. Okay? Akkanumatti wanni hundinuu wal dabara. Yoo boruu dhabde har'a ni argatta. Har'a argattee boruu dhabuu dandeetta. Si galee akkasi ilaalladhu obboleessa kiyya. Akkasi ofirraa laali. Dubbii qaqqabanii ilaalanii qaqqabii laali. Nullee sobuuf hin yaadini. Siin sobamnu daa'immantee Bilaalii keeti. Bilaaluu yeroo ammaa siin sobamu dhiiroo. Bilaaluu yeroo ammaa si hin sobamu Abdurrahmaan siif hin sobamu hin sobamini akkasii akka mana jijjiirattu akka daa'imman achi baastu mucayyoonni shamaraa sunis yoos bira jiraatte isiillee booda ni miidhanii ammallee gara hin taane waa sirraa buusanii gara hin taane waa keessa si naqanii ufeegii gibbiillee gibbii banaa goote hin deemini eenyu akka ta'e adda baasan malee gibbiillee akka hin banamne dhaamsa kiyyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.